ooltanii bultanii akkam jirtu, barnoota nama qabadhee jiru, nyaatawwan goginsa garaa daa'immanitti fiduun beekamanii fi akkasumas immoo kanneen goginsa garaa warra qabaniif furmaata ta'an kan jedhudha. Nyaata akkamiiti yeroo hedduu akka biyya keenyaatti jechuudha kamti goginsa garaa fiduu danda'a daa'immanitti, kanneen kamiiti immoo daa'imman goginsa garaa qabaniif furmaata ta'a kan jedhudha. Mee akka armaan gadiitti hordofaa. Nyaatawwan yeroo hedduu daa'immanitti goginsa garaa fiduun beekaman jalqaba ilaalla. Isaan keessaa kan jalqabaa pirootinii aannan keessa jirudha. Keessumaa aannan loonii fi aannan daakuu keessa jiru. Pirootiniin aannan daakuu yookaan foormulaa milkii keessa jiru amala goginsa garaa daa'immanitti fiduu qaba. Kanaafuu daa'imman aannan daakuu yookaan foormulaa milkii dhugan kanneen aannan harmaadhaa dhugan caalaa carraa goginsa garaa godhachuu qabu jechuudha. Akkasumas aannan loonii illee amala akkasii qaba jechuudha. Inni lammaffaan ruuziidha. Ruuziin gosa nyaataa goginsa garaa fiduu danda'an keessaa isa tokkodha. Kaarotiinis akkasuma. Kaarotiin faayidaa hedduu daa'immaniif akka qabu beekamaadha. Haa ta'u malee darbee darbee amala garaa goginsa yookaan konistipeeshin fiduu qaba jechuudha. Inni sadaffaan muuziin bilchaatiin nyaachuu. Muuzii sirriitti bilchaatiin nyaachuun yookaan osoo irraa hin qoliin nyaachuun istaarchii hedduu waan qabuuf goginsa garaa fiduu danda'a. Ijoolleen tokko tokko osoo irraan qoliin nyaatu, tokko tokko immoo muuzii sirriitti bilchaatiin bituudhaan kan nyaatan jiru istaarchii hedduu qaba. Muuziin hin bilchaatiin istaarchii hedduun immoo goginsa garaa fiduu danda'a jechuudha. Nyaanni biraan baay'inaan mul'achuu dhiisus appiliidha. Appiliin pirootinii pektiin jedhamu kan goginsa garaa fiduu danda'u qaba. Gara biraan immoo baaduu itite yookaan aannan erga dhadhaan keessaa bahee booda akkuma beektanii biyya keenyatti aannan erga ittitee booda raafamee dhadhaansaa keessaa bahee in hafaa baaduunsaa. Baaduun sun yeroo ittitu aannan dhadhaan erga keessaa bahee ittite faayibar hin qabu waan ta'eef wanta faayibar jedhamu hin qabu taanaan immoo goginsa garaa fiduu danda'a jechuudha. Kanaafuu aannan raafamee dhadhaan keessaa bahee ittite amala goginsa garaa fiduu danda'u qaba. Inni gara biraan daabboo difoodha. Daabboon difoo faayibarii xiqqoo waan qabuuf goginsa garaa fiduu danda'a. Gara biraan immoo aannanuma taasisa aannan ittise. Sila aannan erga dhadhaan keessaa ba'ee booda ittise jennerraa amma immoo aannan ittiseeyyuu yookaan irgoonni nuuf jennu amala goginsa garaa daa'immanitti fiduu qaba. Akka hubachiisaatti gosni nyaataa asii olitti akka goginsa garaa fiduu danda'an heeraman maatiin tarii yoo daa'imni isaanii goginsa garaa godhatan beekanii yeroof wantoota kana karrisaniif yookaan dhaabaniif malee hundi isaaniiyyuu daa'immaniif faayidaa hedduu qabu. Kanaafuu osoo daa'imman goginsa garaan godhatiin nyaata akkasii dhiisuu qabu jechuu miti. Nyaatonni armaan olii kun faayidaa hedduu qabu. Waan baay'ee fayyadu tariiti daa'imman isaanii goginsa garaa irraa rakkataa jiru taanaan kanneen kana keessa adda baasanii dhiisanii ilaaluudha jechuudha. Kanaafuu nyaatawwan kana daa'imman akka argatan taasisuun barbaachisaadha. Qabxiin lammaffaan nyaatawwan goginsa garaa kanneen qabaniif furmaata ta'an. Yeroo hedduu daa'imman biratti haa ta'u malee kanneen armaan gadii nyaatawwan namni guddaan illee osoo goginsa garaa yeroo qabaatu osoo nyaatee gaarii kan ta'edha. Nyaatawwan hedduun goginsa garaa hambisuu yookaan hir'isuuf kan fayyadan jiru isaan keessaa kanneen gurguddoon kan jalqabaa avokaadoodha. Avokaadoon faayidaa hedduu qaba daa'immaniif jennee irraa isaan keessaa tokko goginsa garaa hambisuudha. Haa ta'u malee faayidaa hedduu qaba daa'immaniif avokaadoon. Kanaaf avokaadoon daa'imman goginsa garaa qabaniif furmaata ta'a jechuudha. Inni lammaffaan paappayyaadha. Paappayyaan faayibarii hedduu qaba. Kanaaf goginsa garaaf amala furmaata ta'uu danda'u qaba jechuudha. Sadaffaan immoo yoo argame piriimiin faayibarii hedduu qaba kunis. Kanaaf goginsa garaaf furmaata ni ta'a jechuudha. Nyaanni gar biraan boloqqeedha. Akkuma beekamu boloqqee, atara magariisa, atara adda addaa, baaqelaa, boloqqee, atarri kanneen nuti waxii irraa hojjennu yookaan ittoo irraa hojjennu faayibarii hedduu qabu. Goginsa garaas akka hin dhufne taasisu amala akkasii qabu waan ta'eef egaa ijoolleen daa'imman waxii shiroo yookaan ittoo shiroo qabu nyaatan yeroo hedduu kanneen kaanirra goginsa garaan godhatan jechuudha. Inni gara biraan kookiidha. Kookiinis akkasuma amala goginsa garaa furmaata ta'uu qaba. Torbeffaan aajaadha. Gara biraan habaab kan water miloon kan jedhamudha. Kun akkuma suuraa irratti argitan kana kunis amala goginsa garaa furmaata ta'uu qaba.
biraan immoo biroonkoolii kan jedhamudha. Nyaanni biroonkoolii jedhamu kun faayidaa hedduu qaba. Isaan keessaa daa'immaniif egaa amala gogiinsa garaa hir'isuu qaba. Haa ta'u malee faayidaa kana caalan hedduu gara biroo gurguddoo qaba. Kana qobaatti hojjedheen ture faayidaa nyaatonni kun qobaa qobaatti qaban. Gara biraan mixinee yookaan booyineedha. Mixineen amala gogiinsa garaa furmaata ta'uu qaba jechuudha. Gara biraan injooriidha. Injooriinis akkasuma amala gogiinsa garaa furmaata ta'uu qaba. Daabboo gosa midhaanii qofarraa qophaa'e. Daabboo xaafii yookaan midhaan adda addaa nuti manatti galchanurraa kan qophaa'e amala gogiinsa garaa furmaata ta'uu qabu. Kanneen kun egaa warri kun faayibarii hedduu waan qabaniif ijoollee gogiinsa garaaf qabaniif yoo kenname furmaata ta'a. Akkasumas immoo akka isaan gogiinsa garaan godhanne taasisa yoo dursinee kenneef. Waan na dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Sabiskiraayib gochuun waan dhorkaniifis akkasuma turtii gaarii.